Kam jirtu kabajamtoonni hordoftoonni OBN kan bakka adda addaa teessanii hordofaa jirtan kun marii addaa OBN istuudiyoosaa magaalaa Finfinneetti qopheessee isin biraan ga'uudha. Marii keenya har'aatiin haala yeroo biyya keenyaa irratti mari'anna. Keessummaan har'a waliin mari'annu hayyuu fi gameessa siyaasaa akkasumas xiinxalaa siyaasaa Dr. Diimaa Nagooti. Jalqabaa waamicha isinii taasisne kabajaan fudhattanii yeroo qabdan irraa nu qooddanii dhimma biyya keenya irratti akka nu mari'annuuf asitti waan nuuf argamtaniif maqaa hordoftoota OBN guddaan isin galateeffadha baga nagaan dhuftan. Egaa akkuma mata duree irratti kaasee Dr. haala yeroo biyya keenya irratti qabxiiwwan tokko tokko kaasnee waliin mari'anna. Egaa keessatti iyyuu sirni wayyaaneedha. Waggaa hedduudhaa fi biyya kana irratti wawoo hangoo qabu agarsiisuudhaan miidhaawwan gurguddaa biyya kana irratti raawwatamaa turanii sana booda garuu qabsoo qeerroo fi qarree akkasumas keessaanis immoo adeemsifameen jijjiiramni eega mul'achuu jalqabee waggoottan 3 darbaniiru. Meesin ce'umsa jijjiiramaa kana keessattis biyya alaa turtanii gara biyyaatti deebitanii waan hedduu ilaalaa jirtu xiinxalaa jirtu waliigalamii amma ce'umsi kun maaliirra jira hudhaawwan ce'umsa kana mudachaa jiran oomii akkamittiin nu xiinxaltu? Baay'ee gaaffii gaariidha. Jijjiiramni bara 3 dura biyya keenya keessatti argame jijjiirama kanaan duraan ijoollummaa kootti arge keessattuu yeroo mootummaan nugusichaa nugusa Haile Sillaasee garagalu jijjiirama ture hojii wal fakkaata. Kunis maaliifin kana jedha tokkoffaa fincila ummataatiin ta'ee jijjiiramni kun ummataatiyyuu walumaa gala ka'ee keessattuu giddu galeessa biyyaa ka jiru yeroo sanas jijjiirama sana keessatti qooda guddaa katabate uummata Oromooti. Keessattuu qottoonni warri lafa qotuu fi dargaggoon hojjettoonni guddinaan qooda fudhatanii mootummaa sana garagalchan. Bara 3 dura ta'e kunis sanaa hojii wal fakkaata. Keessattuu dargaggoon qeerroof qarreen baay'inaan keessatti hirmaatanii wareegama guddaas kafalan. Walumaa gala nama 5,000 caalaatu lubbuu isaanii dhabee qabsoo kana keessatti kan jedhutu jira. Lammaffaa jijjiirama kana kan wal fakkeessumaa inni akka tokkotti jijjiirama sirnaatis sirna kanaan dura ture guutummaatti buqqisee sirna haaraa ijaaruudhaaf kan tattaafataa jirudha. Aangoon humna tokkorraa humna kanaan dura aangoo Afrikaa qabaachaa turerraa humna biraatti yeroo itti ce'aa jiru yeroo itti darbaa jirudha jechuudha. Egaa haala kana keessatti didhaalee garaagaraa quunnama. Didhaaleen jijjiirama amma dhalate kana quunnamaa jiruu fi kanaan dura tures quunnamaa jiru kan bara yeroo nugusichi garagalu quunnames waan tokko wal fakkaata. Tokkoffaa warri sirna duraan ture hoogganaa ture warri sirna jijjiirama kanarraa aangoos dinagdees dhabee aangootti deebi'uudhaaf bifa garaagaraatiin tattaafachaa jira. So kanaaf didhaa keessaatu isa quunnamaa jechuudha. Gara kaaniin ammoo jijjiirama yeroo sanaas didhaa alaatu isa quunname. Carraa mootummaan Haile Sillaasee kufuutiin fakkeenyaaf mootummaan Sumaalee biyya keenya irratti babal'achuudhaaf akeeka qabaachaa turte bakkaan gahachuudhaaf humna guutuudhaan itti bobbaatee jechuudha. Haala amma jiru kanas yeroo laallu egaa yeroo sana mootummaan Sumaalees humnoota gurguddaa addunyaa Ameerikaa dabalee ittiin deeggaramteeti. Ka ammaa kunis sana hojii wal fakkaata. Haala jijjiiramaa kana keessatti
gara tokkoon humni wayyaanee aangoorraa ari'amee Tigraayitti deebi'ee achitti of gurmeessee aangootti deebi'uudhaaf carraaqqii gochaa ture itti jiras. Lammaffaa humna alaatiinis of gargaarsisee dhiibbaa mootummaa keenya irratti dhiibbaa garaagaraa uumuudhaan humna isaa laaffisee carraa kanatti dhimma bahuudhaaf tattaafachaa jiraadha. Mootummaan Sudaanis falammii daangaa irratti ture kanaan dura yeroo waggoota dheeraadhaaf bara nugusichaatti jalqabee kan haasaadhumaan geggeeffamaa ture. Carraa kanatti lafa kana deebifadha kan jedhuudhaan humna isaa inumaahu gara biyya keenyaatti galchee jira jechuudha. Kun hundi kan inni mirkaneessu maalinni dhiibbaan keessaaf alaa kun wal qindeessanii mootummaa kana dadhabsiisuudhaaf inumaahu kuffisanii ka ofii barbaadaniin bakka buusuudhaaf carraaqqii kanan jedhamne gochaa jiru jechuudha. So mootummaa kana didhaalee gurguddaatu isa quunnamaa jira jechuufani. Egaa mootummaa Dargii bara Haayile Sillaasee booda yeroo mootummaan Sumaalee mootummaa Dargii irratti biyya keenya haga tokko fudhachuudhaaf tattaaffii gochaa turte sanatti uummatatu waliin dhaabbatee keessattuu uummanni Oromoo lafti silaa fudhatamus irra guddaan lafa Oromooti. Uummanni Oromoo gurmaa'ee lolatti nam'ee mootummaan Sumaalees injifatamtee baate mootummaan Dargiis yeroo hamma tokkoof itti fufuu danda'ee dhiibbaa yeroo irraa hamma tokko dandamate garuu gaa rakkoo keessaa kabiraa rakkoo adda addaa tooftaan inni itti rakkoo hiikus bifa siyaasaatiin waan hin ta'iniif yeroo hunda humnaan hiika kan jedhuudhaan dhiibee dhumarratti keessumaa dadhabee ofirratti kufee jechuudha. Kanaaf irraa baratamuu qaba. Seenaa darbe irraa barannee didhaa amma nu quunnamu kan akka keessaas ka alaas akkamitti dura dhaabbannaa akkamitti irraa aannaa kan jedhu namni xiinxalee gamaggamee hubachuu barbaachisaa. Kan inni nu barsiisu tokko yoo jiraate uummanni akka nama tokkootti waliin dhaabbachuu keessattuu uummanni giddu galeessa jiru kun uummanni Oromoo saboonni hafanis humni kun dhiibbaa jaraatiinis haa ta'u aangootti deebi'ee jennaan bulchiinsa isa kanaan dura waggaa 30 biyya kana irratti geggeessaa ture caalaa hamaa kan ta'e kan inni nurratti raruuf deemu. Kanaafuu haga danda'amu namni garagarummaan siyaasaa jiraachuu hin danda'a. Garagarummaa siyaasaa gara moggaatti dhiibanii tokkummaadhaan dhiibbaa keessaaf alaa kana dura dhaabbachuun barbaachisaadha. Isin yeroo dheeraadhaa fi qabsoo keessattiyyuu shira TPLF muuxannoo bal'aa qabdu. Ammas immoo adeemsa isaan ittiin deeman mootummaan eega seera kabachiiseen booda uummata Tigraay fi bifa namummaatiin nyaannis haa ta'u yeroon qonnaan kun akka hin dabarree fi itti gaafatamummaa qaba jedhee yeroo inni itti dhukaasa dhaabuu gamtokkee geggeessaa jirutti deebi'anii isaan immoo uummata kana qoqqooduudhaan adeemsi isaan amma deemaa jiran kummee dudduubaan shira akkamitti jira jettanii ilaaltu. Keessattiyyuu uummata bal'aa kana uummata Oromoo qooduudhaaf karaa miidiyaas haa ta'u karaa adda addaa waan isaan ittiin adeemantu dhaga'amaa mul'achaa jira waan ta'eef mee dhimma kana akkamittiin nu xiinxaltu Dooktar? Isaan jalqabumarraa gaafa dhufanii gara aangoo biyya kanaa fudhachuudhaaf carraa argatanii biyya kana yeroo amma tokkoof bulchuudhaaf keessattuu uummanni Oromoo handhuura biyyaa keessa qubatee jira. Dinagdeedhaanis biyya Itoophiyaa kan jedhamu ka deeggaru ka jiraachisu biyya Oromooti. Humna guddaas qaba. Lakkoofsi namaanis guddaadha.
Kanaaf uummata gasga'u kana bulchuudhaaf dirqiittuu tokko uummatoota biraa wajjin waliin naqu. Lammaffaa immoo keessaan bifa garagaraatiin Oromoodhuma Oromoo irratti kakaasuudhaan walitti naquudhaan sirna Ingilizoonni dur ittiin Afrikaa bulchaa turan divide and rule qoqqoodanii bulchuu kan jedhu tooftaa sana dhimma ba'aa turanii. Tooftaan kun baroota hamma tokko hojjeteeraa fi yeroo dheeraa booda garuu uummanni irra dammaqee tokkummaadhaan irratti ka'ee kaasee jechuudha, buqqisee jechuudha. Haa ta'u malee ammayyuu fakkeenyaaf garaagarummaan siyaasaa Oromoo keessas akkuma uummata kamiyyuu keessa jiru jira. Hawaasaa Oromoo keessas qurramni tokko tokko ni jira. Gaaffiin Oromoo tokko tokko hin guutamne, maaliif nu hin guutamne ka jedhu namoonni obsa dhaban baay'eetu jira. So kana kanatti dhimma baheetu uummata Oromoo qooduudhaaf mootummaan kun mootummaa kee miti siif hojjetaa hin jiru, sirna inumaa'u isa bara nafxanyaa sitti deebisuudhaaf hojjechaa jira. Bifa kana kanaan Oromoo gowwoomsanii namoota kanaan gowwooman jiru, namoota horiidhaanis bitamanii kana oofan jiru. Jaratti dhimma bahuudhaan hawaasaa Oromoo qoqqooduu yaalaa jira jechuudha. Lammaffaa humna hidhates maqaa Oromootiin biyya Oromoo keessatti galchee isaantu leenjisaa, isaantu hidhachiisaa. Kun waan dirreetti beekamuudha. Garuu hawaasaa Oromoo keessa socho'u afaan Oromoo haasa'u nama keenya ammoo isaanis keessa jiru jechuun warri afaan beekanis jiru, kan hin beeknes jiraachuu danda'u. Kanaaf bifa kanaan immoo akka hawaasaan Oromoo hin tasgabboofne, akka inni misoomatti hin bobbaane, inumaa tasgabbaa'ee mootummaarraa waan argachuu qabu akka hin arganne, dhiibbaa silaa karaa nagaatiin gochuu danda'u akka hin goone, jeequmsa uumuudhaan nagaa akka hin arganne gochuudhaan keessattuu Oromiyaan waanuma kanaan dura baroota 30 Oromoo irratti hojjechaa turan ammas isa irratti geggeessaa jiru jechuudha. Kanaaf Oromoo ulee godhatanii sanaan aangootti deebi'uudhaaf tattaaffii isaan gochaa jiran. Kun namni Oromoo keessattuu namni Oromoo hubachuun barbaachisaadha kan jedhu dhaga'ama. Mee ammamee milkaa'aa figaa waan kun uummata Oromoo ta'uu sablammoota qoqqooduudhaan keessumattuu propagaandaa adda addaa akkasiin jettanii namoota birriidhaanis bituudhaani waan isaan oofan biyya keessattis biyya alaattis bal'inaan dhaga'ama. Gam tokkoon immoo amma uummanni keessattiyyuu raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu keessatti hirmaachuu keessatti immoo uummata Oromoo dabalatee immoo miira baay'ee cimaa ta'een immoo yeroo inni deeggaree hirmaachuudhaaf hiriiraanis waan adda addaanis agarsiisutu jira. Mee milkaa'aa fi jalqaba ammoo deeggarsa raayyaa ittisa biyyaaf uummanni Oromoos dabalatee uummattoonni taasisaa jiran mee taajjabaa jirtu akkamittiin ilaaltu kana? Egaa murteessaan mootummaa kamiifuu keessattuu humna hidhate akka humna wayyaanee ofirraa ittisuu fi sochii isaanii gabaabsuufis murteessaan humna raayyaa ittisa biyyaati. Humni raayyaa ittisaa jaarmiyaansaa dhiyeessiin isaa ajajni isaa kun hunduu qixaa'ee jiraannaani kana yeroo gabaabaatti ofirraa gabaabsuun ni danda'ama jechuudha. Rakkoon jiru maalinni keessattuu naannoo Tigraayitti uummata ofii gowwoomsuudhaanis bifa garagaraatiin of duukaa hiriirsanii jiru. Sun waanuma ifaa ta'eedha jechuudha. Kanaaf akkaataan uummataa wajjin itti raayyaan ittisaa uummata loluu hin danda'u. Kanaaf ka ba'ameefuu tokko
Kanaaf humna akka humna cimaatti humni wayyaanee laaffateera hin jiru jechuun meeshaadhaanis maaliinis dhabeera. Haa ta'u malee uummata baay'inaan uummata gurmeessuudhaan lolatti dhaqee uummata kana baay'ee miidhaadhaaf gaaga'amarra gahaa jira. Uummanni kun rakkoo jireenyaas qaba. Jechuun waggaa 30 rakkoo uummata Tigraay illee furuu hin dandeenye humni kuni. Uummata miliyoonii 5 beela'e jedhama. Walumaa gala uummata biyya sanaa jechuudha kun uummata naannoo sanaa jechuudha kuni. Waggaa 30 guutuu yeroo aangoorra ta'anii ofumaaf saammachaa ba'an malee akka gartuutti uummata sanaaf waa tokkollee bu'aa akka hin buusin kun mataan isaa ragaadha jechuudha. Kanaaf uummata kana amma uummanni kun filmaata biraan qabu. Dirqiitti humnaan hiriirsiti. Hiriiree lola hin barbaachifnetti gaaga'amaa jira jechuudha uummanni kun. Tooftaamtu lolaa sana ammatti hin deemaa jiran uummata hiriirsanii mataasaa daa'imman tokko umuriin isaanii hin qaqqabne sadarkama seera idil addunyaatti fudhatama kan hin qabne hiriirsanii ashiishii waan tokko tokkoonis human waves jedhamuun kan isaan amma tooftaan lolaa kun mataansaa ficcisiisuu hin danda'u uummata Tigraay. Mee kun illee akkamittiin ilaalama dooktar? Isaanii durumaa'uu tooftaan lola isaanii baay'ina namaatiin kan isaan gaafa dargiis lolaa turan kan isaan itti fayyadaman gaafa Eertiraa wajjinis lolatti seename human wave kanaani lola Eertiraa wajjin ta'e irratti nama 130,000 dhume namni keenya. Namni Itoophiyaa jechuudha. Kun lola biyya xinnoo amma Eertiraa wajjin ta'e irratti yeroo gabaabaa waggaa tokkoof walakkaa ta'u keessatti namni ammasii dhumuun seenaa addunyaa keessattuu baay'ee miti. Yoo lola addunyaa tokkoffaatti ta'e malee jaarraa 20ffaa fi 21ffaa keessatti uummanni ammas dhumuun waan hin eeggamneedha jechuufani. Ammas keessattuu meeshaanis waan irraa gabaabbateef meeshaan isaanii duraan barbadaa'ee gaafa lola jalqabaa irratti. Kanaafuu filmaan isaan qaban amma namuma baay'inuma namaatiin human wave'uma kanaan socho'uudha. Waan tokko kan isaan ittiin beekaman injifannoo argachuu malee wareegama kafalame dhimma isaanii miti jechuudha. Namni hagamu yoo dhume hamma injifannoo argatanitti dhimma hin qabanii waa'ee namaa irratti. Namni isaaniif risoorsiidha qabeenya immoo dhimma itti baata. Akkasitti ilaalu jechuufani ilaalchi isaanii xiqqoo sirna uummatummaayuun qabanii jechuudha. Xiqqoo sirna fiwudaalaa irraa dhufanii hoogganoonni dhaaba kanaa sirna fiwudaalaa keessa warra dhalateedha. Kanarraa kan ka'e ilaalchi isaan uummataaf qaban uummanni keessattuu namni lafa qotu risoorsiidha qabeenya waan ta'eef qabeenya kana dhimma itti bahu akkasitti ilaalu jechuudha. Ilaalcha akkasii qabu. Ilaalcha sirrii hin taaneedha kuni garuu yeroodhaaf biyya guutuu kunoo jeequu danda'a jechuudha. Naannoo Tigraay qofatu hin ta'in biyya naannoo ammaa isaanitti aanu naannoo Affaarii fi naannoo Amaaraa kana hundaa'u jeequmsa guddaa keessa galchanii jiru. Egaa waan itti aanu immoo ilaallaa jechuudha. Tole egaa gama kan biraan egaa akkasiin sila kaastan raayyaa ittisa biyyaa cimsuun gama hundumaan murteessaa barbaachisaa ta'uu nuu kaastaniittu. Mee hojiin siyaasaa naannoo sanatti hojjetamuu qabu keessatti egaa dudduuba isaanii samma biyyoonni gara lixaas bal'inaan akka isaaniin deeggaraa jiran mul'achaa jira. Mee maaltu hojjetamuu qaba gama kanaanoo? Gama kanaan uummanni keenya waan tokko hubachuu qaba. Kunis maalinni warri dhihaa kun kanaan dura nuus agarreerraa bara 1991tti yeroo mootummaan dargii kufee mootummaan ce'umsaa ijaaramu warri dhihaa kun sirna dimokiraasii deeggaru
kan jedhu ilaalcha akkasiitu ture. Garuu maayyii irratti humna wayyaanee wajjin dhaabbatan isaan. Waggaa 27 sirna dimokiraasii dhiifnaan kan wanti isa fakkaatu akka biyya kana keessatti hojiirra oolle ta'ee jechuudha. Isaan sirna kanarraa kan nu arginu biyyoota biraa keessattis waan isaan godhan irraa kan arginu uummanni tokko fedhii isaatiin mootummaa barbaade ijaarrachuu sirna dimokiraasiitiin buluu miti fedhiin isaanii. Mootummaan isaan ajajan kan dantaa isaanii guutuuf ka akka biyya sana keessatti akka barbaadan keessa socho'uu danda'an kana banaa ka ta'e mootummaa akkasiiti barbaadu. Mootummaan akkasii immoo mootummaa akkamii ta'a yoo jenne mootummaa murna bicuu irratti hundeeffame kan jireenya isaatiif humnoota alagaa kanarratti hirkatu ta'a jechuudha. Uummata ofiirra ka alagaa irratti hirkatu. Nuyi ka barbaannu mootummaa uummanni keenya uummanni Itoophiyaa ajaju yeroo feene buusu buqqisu yeroo fedhu immoo fedhii isaatiin filmaata isaatiin utubee isa tajaajilu sirna akkasii ijaarrachuu barbaada uummanni keenya. Akka kun hin taaneef amma kan isaan kana gochaa jiraniif kanaaf fedhii keenya wajjin faallaadhaa jechuudha dantaan isaanii. Kanaafuu humni kun yoo aangootti deebi'e amma isa kanaan duraa caalaa'uu ergamaaf jechuudha. Kanaaf karuma ta'eenu humni kun aangootti deebi'inaan tokkoffaa murna bicuudha. Dimokiraasiin biyya kana keessatti hin yaadamu jechuudha isa booda. Yaadamuu hin danda'u sirni dimokiraasii. Maaliif ammas kan isaan tattaafachaa jiran aangoo irra turuu qabnaadha. Biyya saamuu danda'uu qabnaadha. Kan isaan amma tattaafachaa jiraniif maayin qabeenyi keenya Finfinnee jirra. Achi dhaqnee qabeenya keenya deebifannaa. Qabeenya yoom horatanidha. Aangoo irra gaafa turan kan horatan malee qabeenya biyyaaf uummataa saamuudhaan kan mootummaa saamuudhaan kan horatamedha qabeenyi kuni. Kanaaf kanumatti fufuu barbaadu jechuudha isaan. Kanaaf uummanni hubachuu qaba. Hubatee raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu qofatu hin ta'in raayyaan ittisa biyyaan immoo karaa tokkoon jaarmiyaadhaan cimuu qaba. Hidhannoodhaanis cimuu qaba. Haamleedhaanis cimuu qaba. Siyaasaadhaanis maaliif mootummaa miti amma kan inni tiksaa jiru keessattuu dhiibbaan alaa kun dirqamummaan humna raayyaa ittisa biyyaa'u biyya kanaaf uummata keenya uummata Itoophiyaa balaa alaatti dhufu itti aggaammatamu tiksuudha. Kanaaf amma bifa garaagaraatiin nutti aggaammatamaa jira alarraa kana tiksuudhaaf dammaqiinsaan haamleedhaan hubachuus qaba haala kana. Haala kana yeroo yeroodhaan hubachiisuun humna kana hubachiisuun beekuun humni kun beekuun barbaachisaadha. Kanaaf jaarmiyaa isaa cimsuu hidhannoo isaa cimsuu bobbaa isaas komaandii isaas ajaja isaa jechuudha cimsuun barbaachisaadha. Deeggarsi uummataa immoo duuba jiraannaan kun immoo haamlee guddaa ta'aaf jechuudha. Tole galatoomaa kan biraa akkasiin amma kaastan egaa keessattuu dhiibbaan biyyoota alaa keessumaa kan Ameerikaa yeroo daa'imman waraanaaf hiriirsan callisaa jiru. Gargaarsi namoomaallee akka inni hin galleef immoo mootummaan gama kanaan makiinaa 170 gurguddaa yeroo inni bobbaasee nyaata fe'ee deemu karaa irratti danqanii jiru. Garuu immoo gam tokkoon immoo dhaabbatumti nyaata addunyaa mataan isaa immoo daayirikteerri isaanii amma jimaataatti malee nyaati Tigraayin ga'u hin jiru immoo jechaa jiru gama tokkoon. Egaa dhiibbaawwan kun hundumtuu keessatti yoomii akka siyaasa ji'opolitiksii gaanfa Afrikaatti akkamittiin baalaansi ta'uu qabaa jettu dooktar. Gama kaaniin immoo mootummaa Itoophiyaa immoo biyyoonni akka Chaayinaa, Raashaa fi kaanis immoo sibira jirraa jechaa jiru. Walumaa gala adeemee naannoon gaanfa Afrikaa kun garamitti waan deemu isinitti fakkaata? Kana istiraateejiidhuma keessattuu tarsimoo warri dhihaa kun hordofu jechuun mootummaa Ameerikaanitiin kan hordofu kan durfamu kun
maaliin yoo jenne akkuma duraan jenne addunyaa kana irratti mootummoonni jiran hundinuu kan to'annoo isaanii jala jiran akka ta'anu barbaadu. Waldiddaan isaan Raashaa wajji qaban, Chaayinaa wajji qaban, Iraan wajjin qaban, biyyoota kana fakkaatan wajjin qabanis kanuma. Ajaja keessanii fudhannu waan biyya keenya keessaa nuutu kun dhimma mataa keenyaati. Kanaaf waan isin ilaalu miti kan jedhudha. Amma Ameerikaanonni kan jedhan waan dhimmi Itoophiyaa nu ilaalaa kan jedhu qabu amma. Akka tokkotti dhimmi addunyaan hundi waliin ilaalaa garuu dhimmi keessaa nu ilaala sadarkaa duraatti. Isaan amma waa'ee namoomaa, rakkoo namoomaa, hawaasummaa kanaan sababfataniiti. Tigraay keessatti namni beela'ee kana ta'e. Namni addunyaa irratti bakka baay'eedha ka beela'ee amma beela qofa utuu hin ta'in ijoolleen xixiqqoon hundi utuu nafin Yemen keessatti dhumaa jiru waggaa 6 darbaniif. Guyyaa tokko kun ta'e jedhanii dubbatanii hin beekan. Meeshaa isaaniitiin kun kan ta'u gorsa isaaniitiin kan bakka kasii rukutaa bakka kasii godhaa jedhee odeeffannoo kennuuf isaanii. Kanaaf isaan yaaddoon isaanii waa'ee ilma namaa, waa'ee dhala namaa miti. Sababa sun sababa godhachuu barbaadu akkan odeeffannoo qabutti amma Tigraay keessaa kaleessa himaa turan warri gama mootummaa Itoophiyaatiin midhaan qamadii kuntaala 400 jira jedhan kun nama miliyoona 5 yeroo dheeraadhaaf ga'uu danda'a. Dhiibbaadhuma godhamu keessaa tokko sun kan amma World Food Program amma jimaataa qofatti jira jedhee inni himu kuni jimaata booda waan biraa. Egaa gargaarsa kana keessas waan adda addaa keessa dabarsuufii danda'u. Shira adda addaa jira. Shira adda addaa jira. Dhuguma uummanni jeequmsa akkasii lola keessatti uummanni rakkachuunsaa waan hin hafneedha. Dhuguma rakkataa. Kan ammoo isaan gaafatama mootummaa Itoophiyaa irra kaa'uu barbaadu. Garuu humni achii socho'u humni lolu kun humni wayyaanee kunis gaafatama qaba uummata isaati. Uummata keeyyaa jedheetu dubbata miti erga uummata isaanii ta'e rakkoo uummata sanaatiif immoo dhaqqabu gargaarsi midhaanii akka dhaqqabuun gochuu dirqama qabu isaanis. Kanaaf amma midhaan makiinaadhaan fe'amee karaa Affaar darbaa jiru kana gama mootummaa Itoophiyaatiin jaratu akka hin darbine dhoowwee ka jedhu jira. Faranjoonni garuu ka jedhanii humnoota mootummaa Itoophiyaa deeggarantu dhoowwee ka jedhudha. Waan hin fakkaanneedha garuu sun maaliif humni wayyaanee amma sana bira darbee jira. Kanaaf akka isaan dhoowwan dhiibbaadhuma kana jabeessuudhaaf ta'uunsaa ifaadha jechuudha. Shiroota adda addaatu xaxamaa jira. Egaa keessumatti yeroo ammaa kana hundumtuu kana irratti dammaqee uummanni biyya keenyaas haa ta'u keessatti yoomee paartiileen Oromoodhaa yeroo biyyi rakkoo akkasii keessa galtu akkamiin wal tumsuu qabu garaagarummaan ilaalcha siyaasaa akka jirutti ta'ee morkattoonni biyya kanaas maaltu irraa eegama. Egaa biyyi keenya filannoo filattee jirti. Itti aansee mootummaan hundaa'u jira. Hudhaawwan kana keessa darbuudhaaf hojiiwwan gurguddoo hojjetamuu qaban maali? Isinoomee akka hayyuu tokkotti maal dhaamtu Dooktar? Ka duraa gaafatamni mootummaarra jira. Mootummaatti aansee immoo paartii Oromiyaa keessatti sagalee argate. Mootummaanis paartiin kunis uummataaf odeeffannoo kennuu qaba. Waan deemaa jiru irratti uummata sadarkaatti uummata mariisisu odeeffannoo kennuu fi uummata irraas dhaga'uu barbaachisaa na fakkaata. Kun tarkaanfii duraati. Lammaffaa humnoota siyaasaas haa ta'u humnoota garaagaraa
hawaasa Oromoo keessa jiran gurmeessee isaaniifis odeeffannoo kennuudhaan haala jiru kanarratti wal hubannoon jiraachuu garaagarummaan siyaasaa jiraachuu danda'a boriifis ol kaawwachuun hin danda'ama furmaata amma diinaa wajjin dhaabbannee wal kuffisuun nu hunda wal duukaa kufuu ta'a yookiin waliin dandamanna yookiin waliin banna kana haalli jiru kanaaf waliin baduurra immoo waliin dandamatanii rakkoon gidduu jiru immoo yeroo qabna hiikkachuu hin dandeenya jechuudha. Dhuguma kanaafuu humnoota Oromoo keessa jiran kana tasgabbeessuu mariisisuu akkaataa waa irratti wal ta'an irratti waliin wal hubatanii waliin socho'uun barbaachisaadha. Keessattuu hawaasaa tasgabbeessuudhaaf. Rakkoon jiru maalinni humnoota paartiilee Oromoo keessaa kan wayyaanee wajjin dhaabbatan jiru. Jara kana gaawwanni godhamu hin jiru. Isaanis of keessa deebi'anii ilaaluun barbaachisaadha. Keessattuu uummata bal'aa manguddoo biyya abbootii gadaa haadhotii sinqee jara kana mariisisuun kan barbaachisuu fi rakkoo kana hubachiisuudha tu barbaachisaa na fakkaata jechuudha. Waan hawaasaa Oromoo keessa jiru waliin hubannoo wal fakkaatu qabachuudha. Kanaaf gama mootummaatiin uummata mariisisuun uummata irraa yaada fudhatanii haala jiru kana akkamitti dhuunfachuu dandeenya dhuunfannee gufuu amma nu quunnamaa jiru rakkoo amma nu jirtu kana nu dura jiru kana tarkaanfannee fuula duratti ce'uu akkamitti dandeenya kan jedhu irratti wal hubannoon barbaachisaa na fakkaata. Bakka danda'amutti paartiilee siyaasaa kanas wal taasisuun wal hubannoodhaan waliin hojjechuun dhaabbii qabaachuu qabu isaanis. Wanni namoonni baay'een hin beekne maa inni hammeenya humna wayyaanee kana hin beekanii gariin isaanii keessattuu warri ala jiran dhandhamanii waan hin beekneef waan iseen waggaa 27 keessa uummata Oromoo irraan geesse namni gariin dafee dagataa warri ala jiran immoo qubaa hin qaban hin beekanii kanaaf uummata salphaa miti uummata 100,000 lakkaa'amuudha kan isin fitte hawaasa Oromoo keessa namni nuyi bakka buutee isaanii dhabne baay'eetu jira yookiin ka du'an ka bakka buuteen dhabame jira yookiin du'an jennee nawwaallee nama 1,000 baay'eedhaan lakkaa'amanuudha kun kanaaf hammeenya humna kanaa barre namni garii hubataan jiru hubachiisuunis barbaachisaadha waan isheen kanaan dura uummata keenya irraan geesse keessattuu uummata keenya qoqqooduudhaan uummata keenya akka dinagdeedhaan wayyoo amma naannoon biyya Oromoo waan baay'een waan amma waggaa dheeraa booda yeroon biyya deebi'u yeroon argu waa tokko waan jijjiirame hin jiru bakka garii boodatti deebi'ee bakki garii na akka dagaagne akka misoomne barmoonni akka kufu ilmaan Oromoo akka sirnaan hin baranne sirni fayyaa akka tajaajila fayyaa akka waan baay'ee goote biyya Oromoo miidhuu irratti saamuu malee deebisettee illee waa biyya Oromoo keessatti bifa misoomaatiin wanti hojjetame baay'ee murtaa'aadha. Kanarraa kan ka'e waa'ee humna kanaa mootummaa isheen kanaan dura ijaartee biyya keenya irratti uummata keenyattiin cunqursaa ittiin hacuucaa turte waan inni uummata keenya irraan ga'e uummata barsiisuun beeksisuun barbaachisaa na fakkaata. Tole egaa kanaan ol qabatee gaadhuma irratti gaaffii gabaabaan qabu mee hojiin dippiloomaasii maal ta'uu qaba kana booda gaamma keessaanis alaanis amma dhiibbaan dhufaa jiru mootummaan maal hojjechuu qaba amma mootummaa isa dhufu hundeessuu biratti immoo keessatti yoo amma nageenyi biyyaa waliigalaan akka inni jiraatu waliigalteen biyyaalessaa akka inni uumamu gochuu keessattuu mee maal qophaa'uu qaba maal hojjechuu qaba mootummaan? Ani mootummaan amma itti aanee ijaaramu qoodni isaa qooda jabaadha qooda murteessaadha. Tokko biyya badiirraa hambisuudha. Ka dura
hojiin dirqamni isaa inni dura biyya badii irraa hambisuudha. Biyya badii irraa hambisuuf immoo tooftaa garaagaraa dhimma bahuu qaba. Humna alagaa ofirraa ittisuu qaba. Dhidhaa keessaa rakkoo keessaa kan ammoo dhuunfachuu danda'uu qaba. Dhiibbaa alagaa bifa garaagaraatiin oo keessaa cimne bifa alagaa ofirraa ittisuu hin dandeenya. Kanaaf cimina keessaa barbaada jechuudha kun. Ciminni keessaa immoo inni tokko uummata wal taasisu. Ka duraa Oromoo hawaasaa Oromoo itichuun barbaachisaadha. Biyya Itoophiyaa kan baatee deemaa ture amma agarraattu ka alagaarraas ittisee asiin ga'e Oromoodha. Uummanni Oromoo wal hubatee itituu qaba yaadisaa. Lammaffaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa kana hunda yaada wal fakkaatu duubatti wal taasisuu, wal hubachiisuu, akka waliin dhaabbatan, waliin socho'an gochuun barbaachisaadha. Kanaaf mootummaan itti aanee ijaaramu kun uummata biyya tokkoomsuu, alarraa dhiibbaa alaarraa ittisuu, rakkoo keessaa dhuunfachuu kan akka dandeessisu jechuudha. Kanaaf kun humna qofaan, humna waraanaa qofaan hin danda'amu. Tooftaa siyaasaa garaagaraas gama tokkoon hojii dippiloomaasii cimsuu, humnoota haaraatti bobbaasu. Maaliif sirni dippiloomaasii biyya keenya sirna kanaan dura ture irraa ka dhaalameedha. Isumatu hojjetaa jechuudha. Kanaaf yeroo garii nuuf hojjetamoo nurratti hojjetaanuu gaaffiidha. Lammataa immoo biyya keessaa marii biyyaalessaa yeroo dheeraa fudhachuu danda'a taasisu. Maali rakkoon biyya keenyaa maalinni? Maal bakka kamitti waldhabbiin maali? Waldhabbiin siyaasaa jira. Amma waa'ee mootummaa irratti amma fudhatamiinsa mootummaa filmaataan mirkaneessinee jirra. Garuu fudhatamni biyyummaa aangoo biyyummaa keessattuu state power jedhamu aangoo biyyummaa irratti garaagarummaa adda addaatu jira biyya keenya keessa. Sirna akkamii ta'uu qaba? Caasaan biyyaa maal fakkaachuu qaba? Sirni federaalaa kun maal ta'uu qaba? Sirna federaalaa ta'uu qaba immoo sirna biyya tokkeessaa ta'uu qaba. Kun hundinuu gaaffii garaagaraatu jira. Sirni dinagdee maal fakkaachuu qaba? Lafti abitamu moo gurguramu moo qabeenya biyyaa ta'uu? Waan kun hundinuu waan mootummaan furuu danda'u miti. Kanaaf akka biyyaatti teenyee waliin alaabaan biyyaa maal fakkaachuu qaba irrattu garaagarummaa baay'eetu jira biyya keenya keessa. Mallattoo irrattu jechuudha. Kanaaf kana hundaa'uu yeroo fudhatanii taa'anii mari'achuudhaaf marii biyyaalessaa geggeessuun barbaachisaadha. Kun akka tokko dhiibbaa alaas nurraa qoluu irratti qooda qaba. Humnoonni siyaasaa biyya kana keessa jiran hundi keessatti kan hirmaatan sirna akkasii diriirsee kanarratti mari'achiisuunis barbaachisaa na fakkaata. Tooftaalee kanneen yoo hordofee biyya kana didhaa amma quunname keessaa baasee gara wayyaatti, gara sirna dimokiraasii wayyaatti ceesisuu hin danda'a. Biyya tasgabbii qabu, sirni siyaasaas tasgabbii qabu, kan biyya misoomsu, fuula duratti biyya kana tarkaanfachiisu ijaaruudhaaf carraa nuu kenna. Ulfaadhaa Dooktar Sa'aatiin nu daangesse malee waan baay'ee kaasnee dubbachuu dandeenya. Keessatti iyyuu haala yeroo biyya keenyaa yeroo mace'umsaadhaa kaasee isa duras hudhaawwan turan maal fakkaatu, jijjiiramni kun immoo maal fidee kan jedhurraa bal'inaan yaada nuu kaastanii jirtu. Ammas immoo rakkoo biyyi keessa jirtu keessaa bahuudhaa fi tokkummaan keessatti iyyuu kan uummata Oromoo barbaachisaa kan ta'eef garaagarummaan siyaasaa kamuu jiraatu tokkummaa biyyaa irratti immoo akkama jalqabame kanaan hundumtuu tumsuu akka inni qabu, dhaabbatees immoo kan of ilaaluu qabu akka inni dhaabbatee of ilaalu, kanaan ol qabatees hojiiwwan dippiloomaasii fi mootummaa irraa immoo nageenya biyyaalessaa fiduu keessatti waan guddaa akka inni eegamu
yaada bal'aa nu gumaachitanii Dr. Diimaa Nagoo hayyuu gameessa xiinxalaa siyaasaa asitti argamtanii yaada bal'aa hordoftoota OBN'if waan nu gumaachitaniif irra deebi'ee guddaan isin galateeffadha fayyaa ta'a. Ayyee galatoomaa. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya mariin keenyaarraa kana fakkaata ture. Qophiileen OBN nafan itti fufuu akka hordoftan isin affeerra. Galatoomaa Dooktar.